isaanii kan nuti beeknu manguddoo jajjabduudhaa fi qabsoo biyya tanaa keessatti qooda qabu. Ulamaayota jajjaboo beekumsaanis ammayyummaanis akkasumatti gaarii beektu hundumaanuu warra gahooman as keessatti illee keessatti argamanuu maqaa isaanii yaamuun barbaadu. Malaa hojiin kun hundi kan dhufeen qabsoo uummataatiin kophaa keenya hoggansi yookaan akka hojjetaa mootummaatti hojjennee jijjiirama kana kan fenne yookaan kan dorgommii kana dabarre odoo ta'een uummata qabanneeti uummanni keenya hedduu galatoomuu qaba. Tana filannoo haqa qabeessaa fi filannoo diimokiraatawaa fi filannoo ifaa fi bilisaati akkaataan itti gaggeeffamilleen akkanaa jechuudha. Filannoon bara kanaa filannoo diimokiraatawaa ta'e. Astu gabbaan siinjoo osoo hin jirre bakka barbaanne tuqannee filannoon akka bara kanaatti akka hin agarree innillee hin dhageenye diimokiraatawaa bareeddu wilillee tanuma akkatti ceesitu rabbi nu haa godhu nagaan filannee galle. Uummataatti mootummaa nuuf ta'a jenneetti amannu filannee jirra jechuudha. Hanga qaama miidhamaatti paartii keenya paartii nuuf ta'a jennu kan itti amanne kan nu ceesisa jennu filannee jirra jechuudha. Amma immoo sagaleen uummataa sun nuuf kabajamuu qaba jechuudha. Nuti filannee jirra sagaleen keenya nuuf kabajamuu qaba kan juusanii yaada kan nu barbaadu. Filannoo seera qabeessa diimokiraatawaa kan abbaan barbaadde as tuqee kan siinjuu hin jirre abbaa ati na ceesisaa jettee itti amantu filattaa jechuudha. Akkasitti karaa nagaatiin, karaa diimokiraatawaatiin, karaa haqaatiin filannoo abbaa nu ceesi jennee itti amannu akka dargaggoo tokkotti filannee osoo jeequmsi tokko hin jiraanne nagaan filannee filannoo keenya xumurree karaa mana keenyaa gallee Masa torbaffaati. Isin tun filannoon kun filannoo diimokiraatawaa filannoon akka marsaa torbaffaa kanatti gaggeeffame hin jiru jechuu kiyya barbaadeeti. Maaliif an naggaadeedha duratti yeroo filannoodhaaf dhaqan haabileetu as tuqaddaa achi tuqaddaa namaan jaa amma yeroo dhayite wanta sammuun teettisi amantu filatta filannoo diimokiraatawaa marsaa kana gaggeeffame jechuu dandeenya.
gaggeessaa turre haala dimokiraataa ta'een gaggeessine. Sanaafuu namni bakka achi tokko maal gamana tokko hin jiru numaatu seenee filatee bahee akkasitti haala gaariidhaan filannee. Filannoo isaa jechuudha. Waan barbaadu abbaan bulcha jeetti amanu filatee jira. Akkasumas dimokiraasiidha jechuudha filannoon kun. Maaliif waan barbaade filachuu danda'a jechuudha. Asirratti gaa nama bakka nu bu'a jenne hunda filannee waan jirruuf isa kana gaa sagalee isaa kana jechuudha. Sagalee keenya kana hanga addanuuf booddee obsaan eeggachuudha qabna jechuudha. Sagaleen uummataa kabajamuu qabdi. Hanga sagaleen gaddee bitutti sochiin takka illee hin barbaachisu. Hanga naggaatetti hanga hawaasa jiraatutti gurra baafnee caqasu jirra waan taateef firii uummataa firii teenya arguudhaaf nulleen qophii taanee eeguun barbaachisaadha. Mul'ata fagoo qabna galmi keenya kanaadha. Walaloo isiniif fidee isin duratti as baheera. Yeroo gabaabduu kanaaf carraan kan qooteera. Miidhaginni keessanis hedduu nama hawwata. Sirriitti dhaggeeffatee nama hundaan hubata. Miidhaginni keessanis hedduu nama hawwata. Sirriitti dhaggeeffatee namni hundaan hubata. Itoophiyaa ijaaruuf badhaadhina filannee murtee sagalee keenyaan jireenya waaraa argannee Itoophiyaa ijaarree addunyaan nu ragaadha. Sirriitti ofitti amanna sammuun keenya nagaadha. Itoophiyaa ijaarree addunyaan nu ragaadha. Sirriitti ofitti amanna sammuun keenya nagaadha. Tokkummaan lafaa taanee Itoophiyaa ijaarree ida'amuuf tamannee waan hunda wal gargaarree bu'uuraalee misoomaa hedduu balballoomsine gootummaan biyya keenyaa dhugaan ni misoomsine. Tokkummaan lafaa taanee Itoophiyaa ijaarree ida'amuuf tamannee waan hunda wal gargaarree bu'uuraalee misoomaa hedduu babal'ifneerra gootummaan biyya bulchuus dhugaan agarsiifneerra. Bu'uuraalee misoomaa hedduu babal'ifneerra gootummaan biyya bulchuus dhugaan agarsiifneerra. Afaan keenyaan dubbannee masaraa mootii ijaarree keessatti bashannannee masaraa mootiis laallee baadiyyaan magaalaa walqixa hubachiifne dirree dimokiraasii hunda ni gammachiifne. Baadiyyaaf magaalaa walqixa hubachiifne dirree dimokiraasii hunda ni gammachiifne. Daawwachuuf osoo hin taane deemsaafuu kan hin qolle tajaajila uummataaf gonkumaa kan hin oolle xaragnee keessaa baafnee balfa duraan dulloomi bu'uuraaleedhaan guunne biyya duraan iyyoomi. Humna gufuu ta'e daandii nageenyaa baafnee sirriitti xaqaraanee jinni isaas keessaa yaamnee nageenya waaraa buufnee sodaa hamaan hin jiru maanguddoon daandii keenya dilbii nagaa nuuf furu. Nageenya waaraa buufnee sodaa hamaan hin jiru maanguddoon daandii keenya dilbii nagaa nuuf furu. Nagaa waaraa hundeessinee misoomaaf kan mijatu misoomaan agarsiifnee ijattis kan mul'atu miidiyaan dabalamee balballoofamaa ture tokko lamaan lakkaa'ee rakkoo hedduudha ture. Misoomaan dabalamee balballoofamaa ture tokko lamaan lakkaa'ee rakkoo hedduu ture. Waggaa 5 keessatti misooma bu'uuressinee kadhaa jalaan nu baanesee Ameerikaa rooressinee wabii midhaan nyaataatiin Itoophiyaa gootomsinee manifestoon qopheessinee uummataaf himamsine. Wabii midhaan nyaataatiin Itoophiyaa gootomsinee manifestoon qopheessinee uummataaf himamsine. Badhaadhinni nuuf keenya sirriitti hubadhaati. Guyyaan har'aa kan keenya duulana filadhaati. Harka keenyaan filannee jireenya qananiyaa fataa jennee jiraanna roga hundaan nuuf bari'a. Harka keenyaan filannee jireenya qananiyaa fataa jennee jiraanna roga hundaan nuuf bari'a. Mallattoo badhaadhinaa Gusii qamadii beektu qaamsaa 24 filachuuf kan akeektu mallattoon isaa kunuutti asitti kan mul'atu duraan hubachiifneerra namni qaqqoobatu. Mallattoon isaa kunuutti asitti kan mul'atu duraan hubachiifneerra namni hin qaqqoobatu. Qaamsaa 24 filachuun mirkaneessi Itoophiyaa fakkeenya tarree biyyootaa geessi GDP biyya keenyaa waloodhaan ni guddifna nagaaf misooma waaraan biyyattii ni uwwifna. GDP biyya keenyaa waloodhaan ni guddifna nagaaf misooma waaraan biyyattii ni uwwifna. Egaa walaloo kun xumureera yaada xiqqoo qabus isiniif hireera harka shaashaa godhaa harka shabshab godhaa ililleen dabala filannoos ni moora rabbiin nu gargaara. Harka shabshab godhaa ililleen dabala filannoos ni moora rabbiin nu gargaara. Kofaadhaa galatooma filannoon keenya balaa